Tole, irra deebi'uudhaan salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jenna. Hawaasa keenya naannoo Oromiyaa fi akkasuma biyya keessaa fi ala jirtan hundumti keessanuu baga rabbiin ji'a Ramadaanaa isiniin ga'e akkuma jennee jirru ammas irra deebi'uudhaan baga ittiin isin ga'e jenna. Ramadaanni akkuma beekamu Ramadaana misoomaa rabbi nuuf taasisu durirraayis seenaa rasuulaa keessatti sallallahu alaihi wasallam Ramadaanni yeroo seenu misooma dhiisaniin beekanu rasuulli. Akkuma beektan fatiin Makkaa, Badriin, Ramadaana keessa. Kana jechuun hojjetaadhuma sagadu malee, hojjetaadhuma soomu malee, misooma duniyaa qofa irratti dhaabbate kan akiraa qofa yeroo hojjetan kan duniyaan dhiisanuu jechuudha. Kanaaf nutis akka mana marii dhimma Islaamaa naannoo Oromiyaatti hojii gurguddaa bara kana karoorfanne keessa Ramadaana kana keessa waan hojjetamuu qabu jenne gamoo mana marii dhimma Islaamaa ijaaruu jalqabu dabalataan immoo hamma ijaarsi jalqabamutti immoo waan mana kana madaalu madda galii mana kanaaf ta'u waajjiras ta'u akkasuma paakeejii adda addaa kan of keessaa qabu baankii waliin taanee parsantaa hamma qusatamuu qabu yoo xiqqaate miliyoona 102 qusachuun gamoo birrii gimaash biiliyooniidhaa ol ta'u binna jennee sosochii jalqabnee jirra. Kana waan ta'eef hawaasni keenya abbaan qabeenyaas, hawaasni keenya naggaadonni, hawaasni keenya sheekiin, barataan barsiisaan, dubartiin, dargaggeessi dargaggeettiin, warri halqaa qaraa'uu fi qaraasisus bakkuma jirtanutti hundumti keessanuu qooda akka irraa fudhattanu dhaamsa keenya maqaa rabbiitiin isin qaqqabsiisuu barbaada. Eeyyeen keessaa'uu Ramadaana 15 asitti bobbaa guddaatu jira. Koreen hojii raawwachiiftuu seektaraalee hunda keessattuu ajandaa kana qabatanii karoora hiixataa fi cululuqaa kana qabatanii isinitti gadi bu'aa jiru. Hoggantoonni mana marii dhimma Islaamaa waajjira muummee kanarraa jalqabee hamma masjiida ga'uutti warri jirtan hundumti keessanuu hawaasa kaasuun, dadammaqsuun, yaadachiisuun majlisni waggaa 30 ol mana kiraa keessa ture amma mana kiraa keessaa ba'uu qaba jechuu murree murteeffannee iznii rabbiitiin eeyyama rabbiitiin eegantanaa immoo abdii keessaniin gadi baanee jirra. Harka duwwaa hoggantoota keenya gadi bu'an akka hin deebisne bara laman kadhannu bara tokkoon kana hamma dandeenyu walitti darbannee waan saba kana fakkaatu, hawaasa kana fakkaatu, ummata muslimaa madaalu binnee Finfinnee keessaa hawaasa keenya gammachiisuu qabna. Lafa kanaan dura qabnu akkuma lafa Adaamaa irratti masjiida jalqabne akkasuma lafa iddoo biraa jijjiiru hunda irrattuu piroojeektii jalqabuuf maallaqa nu barbaachisa waan ta'eef maallaqa kanammoo namni tokko biiliyoona kennee yookaan namni tokko miliyoona 50-60 kennee hagaluu jechuu miti. Namuu hamma dandeettii isaatiin namni ani dhimmi kun na yaachisaa dirqamni kun dirqama kootii jedhe waan rabbi isaatti beeku waan rabbi isaa kenneen dirqama hawaasummaa, dirqama amantaa, dirqama biyyoomaa, dirqama misoomaa akka baatan irra deebi'uun maqaa rabbiitii fi akkasuma maqaa mana marii dhimmoota Islaamummaa olaanaa naannoo Oromiyaatiin ergaa isinii dabarsuu barbaadna. Waa'ee kanaatiin wal qabatee abbaan piroojeektiitii fi galii Ustaaz Ziyaad Aliyyi akka ergaa itti dabalan isinii affeerra. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tole, irra deebi'uudhaan salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jenna. Hawaasa keenya naannoo Oromiyaa fi akkasuma biyya keessaa fi ala jirtan hundumti keessanuu baga rabbiin ji'a Ramadaanaa isiniin ga'e akkuma jennee jirru ammas irra deebi'uudhaan baga ittiin isin ga'e jenna. Ramadaanni akkuma beekamu
ramadaana misooma rabbi nuuf taasisu. Durirraayis seenaa rasuulaa keessatti sallallahu alaihi wasallam ramadaanni yeroo seenu misooma dhiisaniin beekanu rasuulli. Akkuma beektan fatiin Makkaa, Badriin ramadaana keessa. Kana jechuun hojjetaadhuma sagadu malee, hojjetaadhuma soomu malee, misooma duniyaa qofa irratti dhaabbate kan akiraa qofa yeroo hojjetan kan duniyaan dhiisanuu jechuudha. Kanaaf nutis akka mana marii dhimma Islaamaa naannoo Oromiyaatti hojii gurguddaa bara kana karoorfanne keessa ramadaana kana keessa waan hojjetamuu qabu jenne gamoo mana marii dhimma Islaamaa ijaaruu jalqabu dabalataan immoo hamma ijaarsi jalqabamutti immoo waan mana kana madaalu madda galii mana kanaaf ta'u waajjiras ta'u akkasuma paakeejii adda addaa kan of keessaa qabu baankii waliin taanee parsantaa hamma qusatamuu qabu yoo xiqqaate miliyoona 100-200 qusachuun gamoo birrii gimaash biiliyooniidhaa ol ta'u binna jennee sosochii jalqabnee jirra. Kana waan ta'eef hawaasni keenya abbaan qabeenyaas, hawaasni keenya naggaadonni, hawaasni keenya sheekiin, barataan barsiisaan, dubartiin, dargaggeessi dargaggeettiin, warri halqaa qaraa'uu fi qaraasisus bakkuma jirtanutti hundumti keessanuu qooda akka irraa fudhattanu dhaamsa keenya maqaa rabbiitiin isin qaqqabsiisuu barbaada. Eeyyeen keessaa'uu ramadaana 15 asitti bobbaa guddaatu jira. Koreen hojii raawwachiiftuu seektaraalee hunda keessattuu ajandaa kana qabatanii karoora hiixataa fi cululuqaa kana qabatanii isinitti gadi bu'aa jiru. Hoggantoonni mana marii dhimma Islaamaa waajjira muummee kanarraa jalqabee hamma masjiida ga'uutti warri jirtan hundumti keessanuu hawaasa kaasuun, dadammaqsuun, yaadachiisuun majlisni waggaa 30 ol mana kiraa keessa ture amma mana kiraa keessaa ba'uu qaba jechuu murree murteeffannee izni rabbiitiin eeyyama rabbiitiin eegantanaa immoo abdii keessaniin gadi baanee jirra. Harka duwwaa hoggantoota keenya gadi bu'an akka hin deebisne bara laman kadhannu bara tokkoon kana hamma dandeenyu walitti darbannee waan saba kana fakkaatu, hawaasa kana fakkaatu, ummata muslimaa madaalu binnee Finfinnee keessaa hawaasa keenya gammachiisuu qabna. Lafa kanaan dura qabnu akkuma lafa Adaamaa irratti masjiida jalqabne akkasuma lafa iddoo biraa jijjiiru hunda irrattuu piroojeektii jalqabuuf maallaqa nu barbaachisa waan ta'eef maallaqa kana immoo namni tokko biiliyoona kennee yookaan namni tokko miliyoona 50-60 kennee hagalu jechuu miti. Namuu hamma dandeettii isaatiin namni ani dhimmi kun na yaachisaa dirqamni kun dirqama kootii jedhe waan rabbi isaatti beeku waan rabbi isaa kenneen dirqama hawaasummaa, dirqama amantaa, dirqama biyyoomaa, dirqama misoomaa akka baatan irra deebi'uun maqaa rabbiitii fi akkasuma maqaa mana marii dhimmoota islaamummaa olaanaa naannoo Oromiyaatiin ergaa isinii dabarsuu barbaadna. Waa'ee kanaatiin wal qabatee abbaan piroojeektiitii fi galii Ustaaz Ziyaad Aliyyi akka ergaa itti dabalan isinii affeerra. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تعالى يرود إيرا خناس مجرات شيء عمري سنو ديريسي رمضان براناتي بقرب بنوجه برا خبره يدو جنة والرامة يدو إن شاء الله خيري ده بركة دان رمضان قلنا مي الرتوري خيري سالي أو مشتى آخرات أنقل ربنا عقله رمضان براناتي رمضان ملكي ده خيري ربنا فاقله حقيقتي رسول صلى الله عليه وسلم رمضان خيستي واحد دو راد بتاني واحد دو اللي إبسل رمضاني أكا جار جمعة تهان إبساني جران صنيف إسانيس أرجمة خيستي أكا نما قرتك اللي إنسا أكا ملي بفتوتي أرجمة ثاني بفتي أرجمة ثاني بلاتي يجور اللي إنه إبساني جران نتي
أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمة ستيدته أمة وان النجينو قبتي ديمو سنيف يرون جي أخنا واحد دودان واني هواس مرة الرئاتيس يروحن خيسة العالم قبدي نمني سوال قبا قباتشو نسوان دير كماتا أكما نمري نموت إسلام مانا نورمياتي بروجكتيلين الدادا خان دقام بورا خيامي في خان غنا خيام مفتاو جدو بروجكتي هدوك أبنيد أسليها تشاجر هاته harki tokko fuula ibsu takkiu harki tokko yooni fi abbaan hangafa de to qilleensa irratti illee sochoosallee hin dhawu waliin dhawu jechuudha. Sagalee kannuu hin danda'u. Manni marii dhimmoota Islaamaa naannoo Oromiyaadhaa waajjira muummee taa'uudhaan wanni yaadee karoorfate yoonii fi hawaasni wajjin dhaabbatee wajjin irratti hirmaatee lafa yoon qabsiisin ummata kanaaf waa lafa qabsiisuu hin danda'u. Dhaabbata tajaajilaan dhaabbatu waan ta'eef biiroo tajaajilaan dhaabbatu waan ta'eef ummanni keenya kan dhaabbanni kun isa bikka bu'ee jiru bikka jirtanitti dhaabbata kana bira dhaabbachuudhaan gamoo keessaafuuf magaalaa Finfinnee keessatti ijaaramuu deemtuu fi ta magaalaa Adaamaatti ijaaramtuu fi fuulduraafis gamoo waajjira kanaaf ta'a jennee akka waajjiraatti bituudhaaf deemnuu fi akkasumas galii mana kanaatiif taati jennee tan bituudhaaf deemnu irrattis hirmaannaa cimaa akka gootan maqaa rabbiitiin inshallah isin gaafan. Gaafa hojjetame inshallah waa hedduu harkufteessanii waa hedduu illee isin gammachiisuuf ta'a waa hedduu illee beekufteessanii garuu ammarraa eegallee ramadaanni kun ramadaana addaanuuf ta'uu qaba jeetii yaada. رمضان ملكي لا خبرك على ربنا فاقولوا قال توما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. قال توما بالبلاد كيس